waa'ee wallee kanaa fi hojii isaa waliigala akkasumas amma haala akkamii keessa akka jiru irratti artist Keekiyyaa Badhaadhaa waliin turtii taasisneerra. Waa'ee wallee haaraa kanaa ibsuun eegala. Yeroo kanatti walleen haala kanaan hojjetamu fudhatama argata jettee eegdeettaa jenne gaafanne gaaffii kan deebisuun eegala. Hayyee galatoomaadhaan na barbaaddanii na argachuu keessanii fi dhimma wallee amma haaroo ba'ee kiyyaatii wal qabatee namni ilmoo ofii hodhalchu bakka gaarii naa geessi jeetuma akkasitti ittiin iyyata. Ilmoodha. Wallee jechuun ilmoodha. Eegetan ture akka inni bakka gaarii ga'u. Hundumaa immoo kan tolchu Rabbii. Yeroo dhiyoo kana amma akka duraan hojjetaa turtan argaan jiru akka duraaniitti jechuudha. Ati immoo ammaas baatee wallee kana hojjetteetta. Mata duree isaallee dhayi jalaa jettee maal jechuudha? Aartiin jidduutti dhimma uummataa kana quuqamurraa gabaabbachaa dhufee maaliif sitti fakkaata kan jiruun wal qabatee isa warra jidduudhaan waan isaanii dhaabeetu beeka. Ani dhaabeen beeku. Miira uummataa faana dhaggeeffataan deema malee ani wallee uummata kiyyaan ibsine hojjedheetis hin beeku hojjechuus hin jaaladhu. Gama wallee haaroo kanaatitti yoon sii dhufe dhayi jalaa kan jiru irratti loqoda naannoo garagaraatitti naannoo Oromiyaatitti loqoda iddoo garagaraatitti hiika adda addaatti ilaalamuu danda'a garuu naanna'ee akkuma tokkotti hiikama. Waan hin taane tokkodha. Waan hin taane tokko abdii irraa muri kun kana booda faayidaa takkalleen hin qabuus hin ta'a. Immoo gonkumaayyuu hin ta'u tarkaaffii irratti fudhadhuus hin ta'a. Waan dhaabbadhe jee yaadu tokko akka inni ofirra gattaa'u yookiin immoo akka finqillaatu gochuudha jechuudha. Dhayi jalaa jechuun gabaabumatti wanti sun mijataa miti bakka nuti yaadne hin jirudha. Ergaan isaanii maal jechuudha? Walleen gaafa hojjetamu diraamaa isaatis laalaa barreessitaa. Hojiin kun gabee booda maaltu dhufa kan jiru san laalatuma barreessita yoo ogeessa kennaa Rabbi sii kenne taate. Kanaafi waan walaloo san daran ibsu fakkeenyaaf kilippii kana sagalee isaa jalaa dhaabdee taatee achirratti ta'aa jiru san yoo ijaan kan argitu taate hiikaa mataa isaa qabaa jechuudha sagalee dhaga'uu baattus. Kun immoo eenyu affeera? Nama afaan hin dhageenyes nama gurraan hin dhageenyes nama afaan ati hojjechaa jirtu kana hin beeynes diimaa fi gurraacha adii osoo hin jedhin nama hundaayyuu hin affeeraa jechuudha. Wantichi hin galaaf maal jechuu akka ta'e kanaaf waan wallee keenya fakkaatu barreessina diraamaas. Diraamaa sirbaa kanaatis anumatu barreessee anumatu wal qabsiisee hojjetee jechuudha. Qabiyyeen wallee ammaa keessaa tokko nagaan akka jiraatu mataaf nagaan akka bu'uufaa gaafata. Kanarratti maal jettaati? Waa'ee nageenya biyya keenyatti wal qabatee namni waan hin qabne barbaada malee waan qabu hin barbaadu. Wanti akka afaaniin odeeffamu kana osoo hin taane Oromoo nagaas dhabee gammachuus dhabee gadda keessa seenee bubbuleera. Fakkeenyaaf artistii jaallatamaan artist Haacaaluu Hundeessaa yeroo itti dhabneedha. Jijjiiramni kunis falmii nama gama hundaanuu godhameen dhufe garuu hagamuun turre nuufi muuziqaa ispiikara gurguddaadhaan nu bananii nutiin caffarraa nu taallaa isaan immoo haalota tokko mijeeffatanii qaamota jijjiirama saffidan keessaa fakkeenya artistii jabaa fi cimaa Oromoon jaalatu artistii Haacaaluu Hundeessaa mucaa kana itti dhabne jijjiiramichi Haacaaluu faa nu jalaa nyaate nuti. Jijjiiramni dhufe sun jijjiirama Haacaaluu faa fudhatee dabre jijjiirama Battee Urgeessaa faa Abdul Jabbaar faa isa faa nu jalaa fudhate ammas namoota jajjaboo lakkoofsi finne hawwan keenya manaa baasanii ilma keettu achi jira jaanii nama waggaa 18 dabre fidi jaanii seera kamiin akka isaan gaafatan beeknu abbaa fi haadha Oromoodhaa hedduutu bineensaan nyaachifame rashaname hayyoota kana san jedhee lakkaa'ee anirra gahuu hin dandeenye abbootii gadaa karrayyuu jumlaadhaan nama 14 bakka tokkotti achi ofirraa garagalchanii rasaasa irratti lakkaa'anii nuti kana san jennee kan lakkaawwannee fixannuu hin qabnu namni nu jalaa dhume namni si tuffata yoo nama si jalaa ajjeesanii caaluma kan jedhu itti sii dabalan. Maaliif waan takka fidduu siin jechuutti jiranii jechuudha. An akka kootitti falma kana kan hin eegale reeffa Haacaaluu Hundeessaa wajjinan manaa ba'e. Even maatii kiyyallee quban qabuan kana yoo siin jedhu maatiin kiyya qaawwa kana argatee xaxaan tokko hin jira waan ta'eef
namoota gargaarsa maal gaafateetillee akka nama cinqu barbaadu. Namni maatii kiyya gargaaruu barbaadullee ana dubbisee anarraan argachuu qaba jeetan amana. Kana jechuun koo maatiin koo hagaarramuu jechuutti hin jiru. Maatii kiyya gargaaruu kan barbaadullee yoo jiraate anarraani malee gama biraatiin hin danda'amu. Maal siin jechuu fedheeti maatii kiyyallee quban qabu nin dhiise maaliif Haacaaluun lubbuu takkitti qabu Oromoodhaaf kenne ani immoo jireenyaa fi maatii kiyyas biyyan itti dhaladhes biyyan akkasitti jaalladhu sanis yoo dhiise homaa rakkoon qabu jeetan uummata kana faana reeffa Haacaaluu Hundeessaa faana bahee jechuudha. Erga sani qabsoo itti fufaatiin jira. Tarii Oromoo waan an hojjedhu dhagaa jira. Dhagaa hin jiru suni anan ilaallatu an dirqama kiyya bahudha. Ammoo waan dhugaa fi dhugaa ta'e irratti haga bilisummaan dhugaa dhuftee kan gabra ta'ee Oromoo tajaajilu haga dhufee bakka Oromoon barbaadu san taa'etoo Oromoo hoogganutti qabsaa'ee Oromoon akka mataa ol qabatu niin godha haga bilisummaatitti qabsoon itti fufa. Kanaafi ani gama aartiitiin aartistiin gabaree yookiin gabra ummataati tajaajilaa ummataati. Dura deemna malee fuuldura deemnee karaa argisiisuufi malee waan inni dubbachuu hin dandeenye waan gamaa gamasii kaabaaf kibbaa bahaaf dhiyaa yoo dubbatamu waan bahatti dubbatamee dhihaatti hin dhagahamne waan kaabatti dubbatamee kibbatti hin dhagahamne sagalee takkaan dhageechisuu waan dandeenyuuf kennaa rabbi nu kenneen kanatti fayyadamna malee nuti tajaajiltoota ummataati. Faana ummataa jala deemuu yoo hin dandeenye ani ofii kiyyaaf karaarraa badeera guyyaa san akkam badettan amanaa jechuudha. Kanaaf nageenyi biyya keenya akka bu'u qabsoon falmi warra falmachaa jiru wajjin dhaabbannee falmachuun. Wanna tokko yoo sittime sareen foon gaafa itti heddummaatee nyaattu hamma irraa nyaatte kanaaf bolloo qoffortee awwaalti. Namni yoo karaa sanirra dabru namni foon ishiin ol kechisan arguu baatu ishiin garuu iyyessan dhiiftu maaliif namni hundi kan achiin dabru waanuma foonsa fuudhuudhaa deemu itti fakkaata waan ta'eef. Kanaafi namni dhugaa hin awwaalin wanna iyyuuf hin qabu. Ammas wanni nan jala sararreessitti himu namni hedduu wacuu danda'a. Wanni dhugaa fi dhugaa ta'e tokko namni yoo ati kufaatidhaa deemtu iyyees hin deebisu. Haga ati kuftee sitti koflutti si ilaala. Garuu gaafa dhugaa jala deemaa jirtu wanni ati itti deemaa jirtu sirrii ta'uu gaafa beeke akka ati galma saniin hin geenye sitti iyya. Kanaafi nuti qabsoo itti fufnaa. Qabsoon Oromoodhaa hin dhaabbatu haga bilisummaatitti deema. Akkanan siin jaani gama kootiin. Garuu artist Keekiyyaan eessa jiraa kan jedhu gaaffii guddaa ture ta'eera darbitee numa dhufta garuu eessa jiraa akka duraanii miti miidiyaatti baatee mul'attu eessatti badde. Hayyee galatoomaadha. Gaaffiin kun gaaffii nama hundaati dhugaadha. Ani waaqumaa fi lafa jidduun jira. Namni na arguu baatus Rabbiin na argaa quba na qaba. Nuti falmarra jirra maal falmannaa haqa keenya falmannaa mirga lubbuun jiraachuuti. Wanni bakkee keenya dhokfannee mataa keenya gadi qabannuu fi akka nama biraa mataa keenya ol qabannee of mul'ifnee dhugaa dhoksuu hin barbaanne dhugaan haa mul'attuudhaaf nuti gadi jenne. Ani dhokadhee dhugaan haa mul'atuuttan jira jireenyi kiyyas guutuun isaa of dhoksee dhugaa mul'isuudha ammatti haga bilisummaan dhuftutti dhugaan haa mul'attu malee ani dhugaadhaa gadi waan ta'eef ilmi namaa kamuu dhugaadhaa gadi dhugaa mul'isee ani haa dhokadhu jireenya akkasiitan jiraachaa jira. Rakkoon kiyya guddaan akka nama biraatitti qananee jiraachuu jibbeetiin qananii namuun jibbu. Haalli amma ani irra jiruu fi haalli hojii itti hojjedhu rabbii qofatu beeka. Waaqa na uumetu beeka. Kaniin hojii hojjedhee dhufu gaafa waan ittiin hojjedhu argadheedha. Har'a roorroon biyya keenya keessatti deemaa jiru waan hundumaa gatii ol dabalee nuti halaala irra teenyatoo namoota biyya keessa jiranii wajjin wal qunnamnee hojjechuu miti ijoollumti biyya keessa jiraniyyuu hojii hojjechuu hin dandeenye. Maaliif qaala'insi biyyattii akka hin taanetti burkuteesse kun aartii keessa seenee jira. Namni jiraachuudhaaf haala jiruu irratti waan dabalamaa jiru dabalataa si gaafata. Baajeta waan hin arganneef yeroo baay'ee tumsa waan hin qabneef anis itti bu'ee namoota arge dubbisuudhaaf har'a namni bakka baay'ee jira. Eenyutu eessa jira? Eenyutu immoo dhugaa jala jira? Eenyu dharra jala jira? Hin beektu. Ableen qara lamaatis hedduu.